Tole nagaan waaqayyo isiniif habaayatu luba mokonnin jambareetu chon jedhama waldaa warra wangeelaa maqaan Yesuus Itoophiyaa sinodosii giddu galeessaa sabakaa Ererbolee waldaa amantoota Boolee dachaa eebbaa jedhamurraan tajaajilaa iddoon addaasaa Boolee Arraabsaa naannoo waradaa yookaan aanaa Afuriiti kuma lamaaf kudha tokko kaafnee sagantaa bal'aa fi hojii guddaa hojii waaqayyoo hojjechaa jirra. Kanaaf nuyi waldaan warra wangeelaa maqaan Yesuus Boolee dachaa eebbaa kutaa biyya keessas kan jirtan biyya ambaas kan jirtan nu wajjin karaa hundumaa hojii wangeelaa akka hojjettan akka hojjan yeroon isiniin jedhu macaafa qulqulluu keessaa macaafa Isaayaas raajichaa boqonnaa 52 lakkoofsa 7 akkas jedha warri nagaa labsanii fayyina abdachiisanii waaqayyoon keenya moo'eera jedhanii xiyoonitti misiraachoo himan tulluurraan mul'achuun isaanii maal nama gammachiisaa jedha. Kanaaf misiraachoonni dubbannu kun ol baanee kan himaa jirru kun tokkoof tokko wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yookaan Yesuus Kiristoos kana lallabaa jira. Kanaaf biyya keessa kan jirtan biyya alaa kan jirtan kennaa adda addaa kan qabdan baajata qabdaniin mul'ata qabdaniin kennaa waaqayyo isinii kenna yaana waaqayyo isinii kenneen kottaa walii wajjiniin hojii waaqayyoo hin hojjennaa. Addumaan immoo waxabajjii yookaan amarfaan saneessa jedhan gaafa 13 waalee boodaaf gaafa 14 guyyaa guutuu sagantaa konferensii guddaa waan qabnuuf faarfataan affeerameera namni sagalee waaqayyoo nuu qoodu affeeramanii jiru tajaajiltoonni baay'een jiru. Kanaaf kottaa walii wajjiniin hojii waaqayyoo hin hojjenna walii wajjiniin waaqayyoon waaqessina lubbuu haaraa qabaddaa kottaa waaqayyo guddaa isin eebbisu gooftaan hafuura isaatiin isinii wajjin haa ta'u. Ameen.